Utugaba bachuna abate. Era Yohannes. Agifada. Nuimalta na nisinjit. Himbutam. Singale. Ipna wagator batuta. Biya la fakanarat. Ipna wagator batuta. Ipna wagator bat nijalu. Talaku makara. Nijalam. Motumwani adunya. Motumatokon. Hoganamu jalkab. Jalabultisa jalkabaniru. Global wari yokanmu warana tokum mesu tokku gochu jalkabaniru kanafim woldorgo fakenya meshawan gurguddan jalabultinsa obesha waraka roketi misaili atomic bombi sinigalera dimahameti fivi fi kanafakatan meshawan ammayya warana adunya ammayya tana dunya kanarat waraka america ورقة راشا ورقة چاينة ورقة كوريا والدرقم منساني اندوما وميشا ورانا وميشون تربت جيار راسن التمير الدنيا نرى پرسنت ساينتستون الدنيا رجران پرسنت شنطمن كنسان حجتان هر ساينتستون الدنيا ميشا ورانا تسن انجنير ودوغم مچيسان والدا كريستيانا كاليوت ورابي را اغامجرا والدا كريستيانا كاليوت ورابي وغاران دراتورتي كان مورمتو تافيد ادستوتا امانتي براتين بربدوكي كابينشيس اكن جرتاودان تجايلتون هيدون كان كيستي ميدامن هرمو ودوغم مچيسا وايشيلا لتوفي امانتوني نانيچا غم مچوسان دبر ساجران اسم برانجينيا دوکا بوتو کریستوس کانتاتی فی کانتیبا مگالا فنفنی کانتاتی آدیا دانی چابی بے گوچا عجائب سی سافی امنتو تا دبلتی جراتو تا مگالا فنفنی آکاسو مس ایتیوپیا ہون دوما گم مچیسو مگالا فنفنی کے ستی جل کبو فیدا گوچا عجائب سی سان آدیا دانی چابی بے فی سیر ری حاران نمون دوما گم مچیسو سا مگالا فنفنی رتی باسوف جران کن مالی اسم برانگی نیا والدا وروانجيلا مكان يسوس إثيوبيا في والدان كاثوليكي آكاسمس والدان أرثوذكسي إثيوبيا ولي وجن من مريم تايساني هون ديفاچوف ولي غالان وديفن نونكون إرغبيتياس نمو تهيدو قدوتي مرمي قدى كاسجرا كيستو آمنتو تهيدوتي ولي تدفيني في كونسلين يوكان من مري وليني جارمونيسا مرمي قدى وميتجرا إما كانس بلينسا كان اسم برانجينيو نيتا جالل كريستوس اتنو جالتي جالل لبو وفيكن نوتي كانا اول جالل يولانا في قدان جرو هرى الدنيا كينيا را سن جالل دكان نجران بايرا غرو جالل اتشيهو جين هن مولاتو باية نساس اغاس ميتي دربي دربي غرو نمنيو فيسا بلاف سات الي نما غرب راتيف اتو وبي دربو يوكان دوا والچو ني مولاتا كريستوس لبو اسا نوفكن نوساتين جالل مالكتي خوبن نيرا Eganus immo lubbu keenya obbolotaaf kennuun nuuf hin taa'edha tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 maarree harmeeshee fi mucaashee darbattee oolchite ofiishee ammoo balaa harmeeshee fi mucaasheef dhuferra buutee amma hospitaala ciiftee of wallaaluun du'aaf jireenya gidduutti argamti shamarreen dhalootaan Itoophiyaa taatee biyya Ameerikaa jiraattu kun maaltu ishee mudate kanallee bal'inasaa isin biraan kan geenyu ni ta'a. نغاف ياراري كريستوس بك جرتين توندو مكي سنيف حابا يتو اكم جرتو داوتو تا كريستيان ميديا ودي سويتا وا يرو كناف سنيف كندي فنن سمبرانگوف قابن ديان نيرا حمت امرا قبي كينيا تي نوجن توران افيرا كينيا يرو جل قباف غر چانالي سغلي كريستيان تمراتي كريستيان ميديا تكنفتن سبسكرايب گو چودان ملتو بيلي سنفل درتي سنيبو على توكو غري توكون اول كنجتورا كاوچو هندگتين
kena kana gochu kesani no defanno kristian mafi biye kenya lalatan we takara chanali kenya garisini defaman nduma durse akaisin nakabuf isin gargara like share gochu ranis yade kesana mo comment irti nukoda debalatan dawoto ta kenya karafula website kenya odefanno kristian ma barifaman afan bektanin afan romon argachu yo barbadan linki comment jal qabar jiru gadi tuqudan isalle subscribe goradda kalatidan garawde sekenyati walwajin hadabaru video kana like gochudan jalqaba odinsa kenya ra odu gamachisa walitan sine simbrangenya odu gamachisa dagamen walda kristiana qaliyoti worabera wanti adda dagamejra mormitota fi dadestota mantabratin digamte kan turte waldan qaliyoti worabe hala jayba fi dizaynin sa baye namtitolun yero gababa gidduti ijarame e bifamera godina gurage worabetti wagada andura waldan qaliyoti mormitota kristosin digamu fi balan nakabuni sahani adetama namoni hedunis mida waldetti rage yakasinif gabasne turre niyadetu marre turti murasa boda waldetti debisani jarun kanjal qabame yomutau akaunti wan banki heddu waldetti banamani gargarsaf lakofsi sani matanfamun de garsi funana mafi turuni adetama marre darara mafi mida molda kristiana kamra jero kam gauf fedike nyan de garsana makami yu male gamachu gudaran sagale kantanu kristian medianis sagale taufidan isan cina dabata turun kenya niyadatama amantoni waldetti yero murasaf guyyo tawaqefannaf weyta tokumman sochuan robaf adu utunjedin wanisan ragaus bacha turaniru marre waldettin biya ke safala rade gersi akagoda mufgafata kan turte yemutau dumarrettis de gersa sheftas famen de bifte galma waqefanna ajab siza kana ijarrette jirti ebisisus dende sejirti amantoni nanichafi kristiano martu bagagamadan isininjenna rana af adunya kana she qopesutu am top kana am saati kana mesha warana dafechu enikum malargisis jalabulti warana sana agarsisa jalabulti warana armegadon argisisa gavasana tokkotaani motmonni adunya kana tokkotaani noif yesusin warqillen sarajru lolabanu nutechon sagalek ulkasa an jalabe rajnaka sagale ulkasa abadubat jalabe rajnaka harkegesul ulkasa erganisini kaba humna dige yesusin rakine calu sana jalahim bata sagale ulkasa an jalamba rajnaka ya sagalen waqeyo malteda guyya sanat nabni maqa gofta wamat hundinu hin olajet imagine yadani guyya sanat nema kamtol maqa gofta bayzowe harra maqa gofta duwa wante olu ndandes isini galera maqa gofta duwa wante gofta fayu ndandesu wan gofta gofta jettef inamantu tanani gabesa nagaru nabni dafare maqa gofta dawan ndiref መቃመ ሳዳው ድዋራና ፈር በየለፋራ ገሩ ደፈርቴ ዋንት ደፈርቴ ዋንት ጋር እጃጀባቴ ዋንት አቾ ዱኳስ ጀልቀበቹ እኙት ዱኳስ ኢየሱስ እት ዱኳስ እኙት ዱኳስ ወረቡ ተመን እት ዱኳስ ማሎ በሻጉር ጉዳ ገሩ ንርገድ ሰገለ ዋቀዮ ማልጀዳ ኢየሱስ ሰዳ ኢየሱስ ወጋሰዲፍ ወለቀ ቆጲ ወራና አቱታ እርገዮሚቲ ወጋሰዲ ወለካ ቆጲ ወራና ተታ እሰት ድሬ አርማ ግዶን ረት ወጋሰዲ ወለካ ድሬ አርማ ግዶን ረት ሜሻኖ ላጉርጉዳ ቆጲሱ ድሬ ሎላ ቆጲሱ ወጋሰዲ ወለካ ሞል ሎላ ጉዳቱ ትፉፍ
لولا ولرانتني موتموني ولغاني موتموني جام توما نوندي ولغاني كريستوسي في نون ورق اللي سرجر لولو نابو أججان ساني غافسانا إسا هنا مي لوسفر سانا قد نفهمين وقاتور باب لوسفر قد نفهم بايزو هر أسيت أني لوسفر هنا ميجر موتين سيطانا يو كان انغفت سيطانا هنا ميجر كان هجيو ججاجر بيا نفاكنا رتحر سيسو سات سيدي قليرا وان دك آكي وان بوتتو تاكوتو ججاجر بيا نفار لوسفر اچو انغفصانيت كان هوجيوت جيتاجيرو هررا سيزوت فكينيا افورون نيرانو يفن افورا بوتا افورا جيني افورا باني افورا تنقولا اتريفاتو بني اسان سيزوت انغفيه سدر هدا ميدر امدر كيسنجر كان قبا راسا انغفيه دا ميدر جدا هركا كيسن الكاسا واو ارغاني سدي قباري انهم نسيكن امس دبلهم نسيكن أتي متى جوّيسنا الرهين الجتا سدي قلائرا واننجر وقاسا دي ولكاك أبي وقاسا دي مؤكاس إسابور ديجن أسا قلين واقع يو زكارياس مقرنا قد أفرنا دو بزمي إسابور ديجن يسوس دا غفتت جدا قل كلو تساوى الجن غرى لفات قد النف غرى يجرسا الرهين الجتا غرى يجرسا غرى بحد جرالت أت جرال هالكم الرجال أركب تات هندريرا كل كل لوتا سوا جن كيس دراچو هنجل كبر. ودي سكينيا غم تشيسا تانو مقالة في النيل على تطي يرودر بنو مقالة في النيل تي سيرهاران باي نم غم تشيسو في بوكو تشيسو كنتيبا مقالة تي عدى داني تشابي بيتين بهجرا كنتيبا مقالة تي عدى داني تشابي بي مقالة في النيل مقالة چوبم توفي تورا امانشي غوترا ججيرا جرتي بايس نوبون ساجرتي كنتي بعداني تشابي بي دو كابوتو كريستوسين كانتاتين كانو غنما جرتو مغالام فنفني كانان دراي جمع ترا اما في كلا ديمون كان كيستي براتامي في اجم نسال والفاكاتا موري اللي كان كيستي بابل چاتوري آكتي نيبه كما مار ري تبانا جو تان درا بلچينسي مغالي چا اجم رسوف نموني ابا منا في عدا منا تاو ساني وارقارا غاين قمني مننس ري في اوتيلو تا فنفني كيسا اولي بولوا كن دندني سيرا باسي سونو جيراول چونشه نيارتما اما مو هوتيلو تافي بكيو انت جاجلو متاف كنن غورغودو كيستي دوبرتوني وفتا جلا غبابا جلبا اولي في قاميساني مولسو فچوا كن دندني سيرا دوركو ادادان چابيبي اكبو تايسني جرو اكو دي فنون كالي سبايب ستي واجري عداف توريزيمي مغالا فنفني يروديو ستي وانتي عدا كينيان فالاتي في صفوها واسا انتاني مومولا چوي ساتين شمران مني نغاتي في اوتيلو تاكيسو جتان وفتا غبابا جل باولي وفتشو سيرت اوركو باسو يبسانيرو حالو مكاناني سابوتين قبينيا اوتيلو تافي تجاجل امتا كنن وجتو تساني درق سيساني سيرا كانيو چبسي سيسان يوكان وفت جلبانو لي يو وفت سيسان يوكان دوبرتين وفت ارغمتي قرشي كمشن تما كادبامتو قامني درق سيسي وفت سيسس يوجراتي كانا كادبامو ابسامجرا يروديو تيس كابنوني مغالا فنفني مركاني سودانو جيرا كولوس ابسامجرا كنتيبا اداني چابي بي حجي بونساشين حجة تاجرتو باية كنمتي تولودا گوفتان براف جرينيكي حي بسو حجي نتو جتارتو حجي كل كلما تجاجل كريستوسي دا اي بفامي تنجننا جدو دانو ديسا غرا كينيا نونياتي توكو اسم بران كينيا جالال كريستوسي تي نجالتي جالال لبو في اللي كنوتي كانا اولتي جالال لولانا في قدان انجرو هر الدنيا كينيا راسين جالال دكن ننجران باييرا غرو جالال اچي هو جيران ملتو باييي نساس لغامتي دربي دربي غرو نمني وفيسا بلاف ساتلي نما غربراتيف اتو بي دربو يو كاندوا ولچو ني ملتا توكوفا يوانيس بوكونا سدي لاكوف سكورا جارتيا كسجرا كريستوس لبو يسانوف كنو ساتين جالالي مالكتي هوبنيرا
Eganu sammo lubbu kenya obbolo taf kennu nufin taajira. Odesi Amerika da arganne akka addeessutti. Harmeshe fi mucaashe wagga tokko darbatte olchite ofishe bala harmeshe fi mucaasheef dhufeerra kan buute shamarree lammii Itoophiyaa amma du'aaf jireenya gidduutti argamtuu fi hospitaala keessa ciiftuu isin biraan geenya. Shamarreen kun Beezaa Aariyaa Geetaahuun jedhamti. Waggoota muraasaan dura dandeettii gaarii afaan Ingiliffaa irratti qabduun ETV irratti sagantaa Colorful Itoophiyaa jedhamu qopheessuun dandeettii isheetti fayyadamtee biyya ishee beeksisaa turteetti. Beezaan bakka jiraattu Ameerikaa Virjiiniyaa keessatti gaaf tokko mucaa ishee waggaa tokkoo fi harmee ishee gaafachuudhaaf gara ishee dhaqxee waliin qilleensa furachuudhaaf manaa ba'an. Utuu isaan karaarraa deemaa jiranii konkolaataan akka malee barriisu karaasaa gadhiisee irraan ba'e. Konkolaatichi kallattii isheetiin utuun taane kallattii harmeen ishee fi mucaan ishee waggaa tokko wal wajjiniin jiranirra ture. Isheenis wayitaa kana argitu konkolaatichaa fi maatii ishee gidduu galuudhaan fiigicha guddaadhaan harmee ishee fi mucaa ishee waggaa tokko kana darbattee balaarraa oolchite. Haa ta'u malee konkolaatichi balaa guddaa ishee irraan ga'ee hospitaala keessa jirti. Of wallaaltees ciisaa jirti. Yeroo ammaa kana goofandimiin banamuufiidhaan namoonni hedduun ishee gargaaruuf sosochii jalqabanii jiru. Gara ergaa keenyaatti yeroo deebinu wanti isiniin jechuu barbaanne darbee jaalalli akka gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ittiin nu jaallate kun amantoota keessaa namoota muraasa irratti ni mul'ata. Namoonni kunneen nama jaallatan sana utuu arganii dhabuurraa ofii isaanii du'atti of kennanii nama jaallatan sana oolchuu barbaadu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofii isaa qulqulluu ta'etu jiru jaalala kana nu hubachiisuuf bakka keenya dhufee gatii cubbuu keenyas fudhate. Egaa jaalalli isa kana shamarree Beezaafis Waaqayyoo araara haa buusu fayyaa ishee duriitti adeemsuun kadhannaa keenya isin illee kadhadhaafiin ergaa keenya. Odeessa keenya waldaa kiristiyaanaa ilaallatu gara biraatiin oduu haaraa dhagaameen waldoonni kiristiyaanaa warra jalqabaa jedhaman waldaa kiristiyaanaa ortodoksii Itoophiyaa, waldaa kaatolikii Itoophiyaa fi waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaa kaawunsilii mataa isaanii yookaan mana maree mataa isaanii hundeessuuf murteerra ga'uun isaanii dhagaamee jira. Oduun kun baayyolii biraa qeeqa guddaas kaasee jira. Manneen amantaa biroo maaliif hanbiftan kan jedhamanii fi sunsuma jijjiiraniif ittoon mi'aawu kan jedhuun kaawunsilii fi gareewwan hedduu sababa jiraataniif wanti uumamu hin jirus jedhamaa jira. Ofii manni maree haaraan ijaaramu kun maal kan hojjetudha? Sababa maaliitiif hundeeffamuunis barbaachisee isin biraan geenya. Waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaa hundeeffamuu mana maree haaraa kana akkas jechuudhaan ibsite. Kaawunsilii tokkummaa waldoota kiristiyaanaa Itoophiyaa warra jalqabaa dhaabbachuudhaaf murtaa'ee mata duree jedhuun tokkummaan seena qabeessa ta'e kan waldoota kiristiyaanaa Itoophiyaa warra jalqabaa dhaabbataa likumeenikaalii isa booleetti argamutti walitti qabamuudhaan akka biyyaatti kaawunsilii dhaabbachuudhaaf murtoo dabarsanii jiru. Akka murtoo walgahii sana irraa hubachuun danda'ametti waldoota gurguddoo fi seena qabeeyyii ta'an sadii waldaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa, waldaa kaatolikii Itoophiyaa fi waldaa kiristiyaanaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaa walitti dhufeenya hundi amantii ikumeenikaalii isaanii jabeessuuf tarkaanfii fudhachuudhaan fedhii hawaasa keessatti mul'atuu fi nagaa uummataa irratti hojjechuudhaaf walii galuun isaanii ibsamee jira. Tokkummaa waldoota kiristiyaanaa warra jalqabaa kun barreessaa olaanaa qulqulluu sinodoosii ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa kan ta'an paappaasii olaanaa Abuuna Phexros akkasuma kaardinaalii waldaa kaatolikii Itoophiyaa Biraan Yesuus Suraafeelii fi pireezidantii waldaa kiristiyaanaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaa loba Dr. Yoonaas Yiggazuutiin durfameera. Gaggeessitoonni tokkummaa waldoota warra jalqabaa kun adeemsaa fi ijaarsa haaraa kanaaf murannoo qaban kan agarsiisan yaada furmaataa irratti waliin mallatteessaniiru.
mulata fi undia mantiyo kani kumeni kali duru ma kase tokum maran qaban deb sanija be sofa koje tenis lubi doctor Jonas yigazo be sanijru presidentin kun tokum mana mahare fami jarme kun wogota kudanin lakha manin dura kase kanture fi rakom mataiku wal gargar safi wal tirfenya sena qabesa kan qabuta us mirkane sanijru Adem samare kana durata umarani fik inde sun kan gargare to kumawldo ta dunya yomuto ministeri di mahaja ala biye germanis mare kana de garsa godani rus jeramera mare nikun walgei sakana andura de garsa walda norweitin gegge fametti kan fufedas jeramera adem sa itti anani falam je sura fakatoti gartun to ko undaira والدنيا امتو كما جارتن كونتو كما ولدو تا كريستيانا دنيا WCC في تو كما ولدو تا افريكا AACC كيستي ورجل قبو ما كاسني مسين ستاني فير ماننا هو اقبن يموتان اقبياتي تو كما جارتشوني ساني سدرقار دي افريكا في قوتو ما دنيا رتي ولينو جيچوف دابتو تا اسان دي گران ارگچوف اسان گرگارس جرميرا ودي فنن كون كان فراتمي تورا ودي فنن تو كما ولدو تا كريستيانا الدنيا الراتي وقوتا الإرادة في كريستيانوني ميديا ليتين سجليساني إبساتان أبون ركتا ترانير بريئون وانين أوليف مان ريكونو كريستيان ميديا سجلي نوفتا أجرا كناف ميديا هكا Odifanu dugaat af weetawa YouTube Kristan Media Subscribe like share Koda Warra sagalit amani sagalini thana Yesus fayisada Eganda wotota Kristan Media kopin weetawa yero kanaf sinif kende fanne kanomanga mati dawotanida wanda wotanif ulfarda yero jalqaba fi okan kopi kenya wala kat gara channel kenya tganuftan subscribe go churan melletto beli sana fulduret sinibo ala to kogari to kono ol kanjetto rakawchu akasmas like share go churan yare kesana mo comment retinu qodo hindagatina karafula website kenya www.kristiannews ethiopia.com odefano wan christian margachuda linki commenti jal qabarajru gedi tuqa sininjecha saati murasa bodde odefano garabratin hammare ibn olerginuti turtin turti gari sinifato ulfata